Asha marka fune kabajamtoota daawwattoota keenya oduu sa'aata kana qabanneerufnee jirra. Oduu kan isinitti himu waan afaamii ziyaadii dura irrattis oduu naannoo. Naannoo Harariitti inshuraansii fayyaa hawaasaatiin bu'aan guddaan galmaa'u biiroon eegumsa fayyaa naannoo Hararii beeksise. Inshuraansii fayyaa hawaasaa ilaalchise biiroon eegumsa fayyaa naannoo Hararii miidiyaadhaaf ibsa laatee jira. Gabaasni kan Arafaat Usmaanii Diinee Mohaammad ammoo akkatti nutti dhiyeessa. Tajaajilli inshuraansii fayyaa hawaa sadarkaa biyyaalee isaatti tajaajila fayyaa waliigalaa rakkachuuf kan jalqabamedha. Akkasumas hanga bara 2014 lammiileen biyya keenya miiliyoona 45.9 keessatti haammatamuun hawaasni baasii fayyaa osoo hin yaadin hojiirra oolaa akka jirus ni beekama. Tajaajilli inshuraansii fayyaa hawaasaa ilaalchisee biiroon eegumsa fayyaa naannoo Hararii ibsa miidiyaaleef kenneera. Bara 2014 darbetti maatii miseensa inshuraansii fayyaa ta'uun qaban 45,545 akka ta'an miseensa guutuu taasisuun dhibbeentaa dhibba galmaan ga'u danda'aniiru jaan hoogganaan biiroo eegumsa fayyaa naannoo Hararii obbo Yaasin Abdullaayi. Sochiin bara 2014 karoora bara darbee dhibbeentaa 10 milkaa'ii haaromsuu fi miseensota aarii dabalatee duula kana keessatti haammatamuudhaas ibsanii jiran. Qondaalli kunitti dabaluudhaan duula kanaan maatiin 33 fi 213 ofumaan deebisanii haaromsuu fi maatiin 7,480 mootummaa naannichaatiin harka qalleeyyii ta'uun isaanii beekame aanaalee sagalan hunda keessatti haaromsi kun mootummaa naannichaatiin karaa watamatoo eeranii jiran. Kanaas gara maallaqatti yeroo shallagamu qarshii miiliyoona 3.5 akka ta'u addeessanii jiran. Hoogganaan biirichaa ibsa isaanii keessatti akka ibsanitti biirichi investoroota adda addaa fi dhaabbilee mootummaa fi dhuunfaa garaagaraa qindeessuun maatii haaromsa tajaajila inshuraansii fayyaa gochuu hin dandeenye 4,848 gama kanaan akka haaromsan taasifamuudhaas ibsanii jiran. Leelochi akkuma dakkaamaa yoonuunaa kafalawu iddisaat maadirag yalaalchaalu. Namoota dandeettii hin qabne kafalanii haaromsuu hin dandeenye sadarkaa biirootti qaamota garaagaraa waliin walitti hidhamuun namoota 4,848 deeggarsi taasifameefii jira. Gara aanaatiin adda baasuun deeggarsi kan taasifameef abbootii warraa 45,548 akka yoo ta'u birri miliyoona 15tu baasii taasifame. Obbo Yaasin uwwisa fayyaa waliigalaa guddisuun dandeettii sirna fayyaa jaa irratti xiyyeeffannaan itti fufna jaaniiru investorootaa fi maatii dhaabbilee dhuunfaa adda addaa baasii inshuraansii fayyaa isaanii waggaa tokkoof hawaasaaf uwwisaniif maqaa biirichaatiin galata dhiyeessaniif jiran. የግል ባለሀብቶች ግለሰቦች እንዲሁም ደግሞ የተለያዩ የግል ተቋማት abbootii qabeenyaa fi dhaabbilee garaagaraa abbootii warraa 4,848 baasii waggaa tokko irraa uffisuun deeggarsa taasisaniiti jiru. Galateeffachuu barbaanna. Fuulduraattis hojii fayyaa hawaasummaa irratti hojjechaa jiru cimsine itti fufsiisna. Dhumarratti obbo Yaasin akka jaanitti sadarkaa naannichaatti dhibbeentaa 60 kan ta'u tajaajila inshuraansii fayyaa irraa fayyadamoota akka jiran ibsa isaanii keessatti addeessanii jiran. Hoteeloonni naannoo Harariitti ijaaramaa jiran sadarkaa idil addunyaatiin ijaaramuu qabu jedhame. Investoroota naannichatti hojii hoteelaa irratti bobba'an jidduutti waltajjiin muuxannoo wal jijjiiruu gaggeeffamee jira. Hamzaa Yusuf. Obbo Fiqaaduu Saggaayee abbaa qabeenyaa hojii hoteelaa irratti bobba'an yoo ta'u naannoo Harariitti hoteeloonni amma ijaaramaa jiran sadarkaa idil addunyaa qabaatanii akka ijaaramaniif akkasumas gabaa addunyaa keessatti galuudhaan hojjechuu akka danda'aniif gamanumaa dhimmoota barbaachisoo ta'an guuttachuun akka hojjetamaniif namoota muuxannoo qaban fiduun sagantaa muuxannoo waliif qooduu gaggeessaniiti jiru. Naannoo keenyatti hoteelli sadarkaa addunyaa eeggate waan hin jirreef daawwattoonni baay'een gara iddoo biraatti deemuudhaan turtii isaanii taasisuu kan jiran obbo Fiqaaduun rakkoo kana furuu keessatti sagantaan muuxannoo olii jiru kun bu'aa guddaa kan qabu ta'uu ibsanii jiru. Haasaaf lakkillaachin yaallu lakkillaachin turist katamaa damoonuu mafiiti baalama qabu. Naannoon keenya iddoowwan hawwata turizimii keessaa tokko waan taateef turistoonni baay'een ni dhufu. Turistoonni kun bakkatti boqotan barbaadu. Kanaaf hoteelonni amma ijaaramaa jiran sadarkaa addunyaa qabaachuun hojjetamuu qabu. Abbootii qabeenyaa Awurooppaa fi biyyoota biroo keessatti induustirii hoteelaa irratti bobba'an fiduudhaan sagantaa muuxannoo waliif qooduu kana qopheessuu obbo Fiqaaduun ibsanii jiru. Namni muuxannoo kennaa jiru Afrikaa, Awurooppaa fi Dubaay keessatti hoteelota gurguddoo kan qabuu fi muuxannoo yeroo dheeraa kan qabudha. Kun guddina induustirii hoteela naannichaaf carraa guddaadha. Hoteela irraas bakka bu'uudhaan sagantaa muuxannoo waliif jiru kan irratti kan
hirmaatan fikaadu imar harar humna turizimi ichibaa qabaattus hoteelota sadarkaa addunyaatti beekamtii qaban qabaachuu dhabuunisi daawwattoonni gara iddoo biraatti deemuudhaan akka turtii taasisan kan taasisetoo fi kunis hedduu kan namatti dhagahamu ta'u ibsanitii jiru. Muuxannoon amma argatan kun fuulduratti hojii fooyyee hojjechuuf kan nama kakaasu ta'us ibsanitii jiru. ብራንዲንግ የሆነ ሆቴል ይላተም እንግዶች ወደ ሐረር ይመጣሉ በጣም ቱሪስት ፍሎ አለ ሐረር ሆቴል ስለርካሳ እገቴ እንቀብዱ ቱሪስቶን ይሄዱን ንዱፉ ይዶት ቦቆታን ዋኒን ቀምኔፍ ጋራድረዳዋቲ ዴሙ ኩንታውን ቀቡ ሰገንታ ሙጠኖ ቆዱንኩን ረኮ ከነፍሩፍ ዋጉዳ ቀባታ ወደ ሬዶም ይሄዱበትና እሳቸውን ሐሳብ ሲያመጡ በጣም ነው ደስ ያለኝና ቢሮ አዳማ ቱሪዝም ኢንኖ ሀረሪቲ ዳይሬክቶሬቲ ዳይሬክተር ቱሪዝም ከንታን አዲ ያስሚን ዘከሪያ ገመሳኒቲን ነሞኒ ሮገ ከናን ሙጠኖ ቀበን አሴቲ ዱፈኒ ሙጠኖ ኢሳኒ ቆዱን ከሳፉ ሆቴሎኒ አም ሆጀተማ ጅረን ሰደርካ ኢዲ ለዱኛ ቀባተኒ አ ከሆጀተማኒፍ ዴገር ሰውዳ ከን ቀባቱ ኢብሰኒቲ ጅሮ አቶ ፍቃዱ የሚገነቡትን ሆቴል ኦቦ ፍቃዱን ሆቴል ሊሆጀች ይሳጅረን ሰደርካ አዱኛ ቀበቴ ያከይጀረሙ ሙጠኖ ቀበኒስ ከነን ብሮቲፍ ቆዳ ጅሩ ኩኒሞ ራኮ ሆቴል አውሊን ወልቀበቴ ናኖ ከኝከ ሰት ሙላቱ ፍሩፍ ቧ ጉዳ ቀበ ሁኔታ ለማመቻቸት ነው ማለት ነው ባ ሰከንታን ሙጠኖ ኦሊቭ ቆዱ ኩን ሆቴሎኒ ናን ቸኬ ሰቲ ሆጀተማ ጅረን ሆቴሎተ ሰደርካ አዱኛ ቀበን ከነን ቢዮተ ብሮኬ ሰቲ ጅረን ወሊን ወልቲ ደሚሰን አክ ሆጀተን ጨራ ከን ኡሙተሁ ኢብሱን ጉዲና ቱሪዝሚ ናኖ ኬኛ ቲቪስ ቧ ጉዳ ቀበ ጃኒ ጅሮ ያው የተለየ ነገር ይዘውልን የመጡት አንደኛ ነገር ይህ ሆቴል ለመገንባት ያቀዱትና የተነሱት ዓለም አቀፍ ስታንዳርዱን አቦቲን ቀበኛ ሙጠኖን ሳን ቀበኒ ዱፈን ናኖ ኬኛ ከሰቲ ሆቴል ሰርካ አዱኛ ከጅራቱ ኒታሲሳ ሆቴሎን ኒኩነን መለቶ ደልደላ አዱኛ ከቀባተንስ ኒደንዴሲሳ ኩኒሞ ናኖ ኬኛ በክሲሱፊስ ጨራ ጉዳ ቀበጀደን ያዳ ከናፍ ከነን ብሮቲስ ፈከኙ ማጋሪ ከነፍሮቹን እረት ሆጀቹ ቀውንጀዳ ነገሮች ጭመር ልምዱን እንዲወስዱ ነው ማለት ነው ወልተጂሊና ከናጭ ወኒ ኢቲፉ ቀበን ከንጃን አዲ ያስሚን ነሞኒ ብሮቲስ ከነ ሙጠኖ አከና ቀበን ሙጠኖ ኢሳኔ ከነ ብሮቲፍ ቆዱረቲ ጭመኒ ሆጀቹ ቀበን ጃን ኦዱብየ ኸይሳቲን ሁምኒ እገታ አፍሪካ ባሃ እርገመይሳ አከባሃቱ ገመ ፋይናንስ ይፊ ሁምነናማቲን ቢዮኒ ሚሴን ሶታ ገቲ በርባችሳ ከፈለኒ ጅረንጀቹዳን ኢታማጆር ሹሚን ወሊገላራ የኢትሰብያ ፊልድ ማርሻል ብራኑ ጁላ ኢብሰን ኦቱብየ ኸሳብራቲን ቀበኝ ቢሻኒ ኢትዮጵያ አካታቴ ሱመለፋ ኢሲራ ይመሌ ሀንገ ቢሻን ተጃጅላ በርባደ ሙራ ከንቴን ሚኒስትሪ ሚኒስተራ ቢሻኒ ፊ ኢነርጂ ኢንጂነር ሀብታሙ ኢተፋዱበተን ኦዱብየ ኸይሳ መዲን ገረገራ ራውሊት ተሰሳበነ ቱራ አያና አከተኑ ትዲሶ ሁምኒ የገታ አፍሪካ ባ እርገመሳ አከባቱ ገመ ፋይናንስ ፊ ሁምነናማን ቢዮኒ ሚሴንሶታ ገቲ ከፈለኒ ሩጀደን ፊልድ ማርሻል ብራኑ ጁላ ሁምኒ የገታ አፍሪካ ባ እርገመሳ አከባቱ ገመ ፋይናንስ ፊ ሁምነናማፊ የሮን ቢዮኒ ሚሴንሶታ ገቲ በርባችሳ ከፈለኒ ሩጀቹን ኢታማጆር ሹሚን ወሊገላራ ያተሰብያ ፊልድ ማርሻል ብራኑ ጁላ ኢብሰን ወልገይኒ ኢታማጆር ሹሚ ወኒፊ ቃሙሌ ባፍቶታ ኢማማታ ሚሴንሶታ ቢዮታ ሁምኒ የገታ አፍሪካ ባ ፍንፍኔት ግግፈማጅራ ወልገይ ቸረቲ ያይመነ መሪ ፍረሽኒ ኦባገኛው ተሻገር አፍሪካ ትረኮሌ ሄዱን ቁነማጅራቸው ይሩን ረኮም በየተኮ ረኮ በየተውላ ዋንቴፍ ወልታይንሳን ወጀቹን ሙርቴሳረስ ጀረኒ ጅሩ ፊልድ ማርሻል ብራኑ ጁላን ገመሳኒን ሽሩርኬሱማ ጅጅራ ሞቱማ የረሞቱማ ሂኖርዶቭኔፊ የቆተ ዳንጋጪውን ረድደቢን አፍሪካ ቲምረቻጅራቸው ይረን ወልገይን ኩንስ ረኮሌ ከነኒፊ ከነን ብሮፍሩፍ ያዶ ተገልቴ ከዲሱ አብዲ ቀባቾስ ኢብሰኒ ጅሩ ከነመለስ ውጥኔ ከሮረጎቻፊ ባጀታውም ነይከታ አፍሪካ ባድ በለቴ ዶክመንቲ ወንበርባች ሶብሮ ረትት የፈቹን አካማሪያተሙ ዱበተኒ ጅሩ አጃጃኑም ነይ ገታ አፍሪካ ባ ጀነራል ጌታቸው ሽፈራን ጉዮተን ደርበን ጉርማይና ዳበታ ወሊ ገላ ጉድሱፍ ያዶኒ ደንዴሰን ያቹብ ሰኒ ጅሩ ወልጋይች ሰደርካይ ታማጆሮ ታቲ ጉዮተ ለማፍከንት ፉዮተው ሙርቴ ወንደንዴስ ሶራዊ እርገማ ዳበትቻ ንደበርሳን ከኔ ገሙተው ረጋን ራያት ሰብያራ አርገሚኒ ሙሊሳ
kufamni bishani Ethiopia fedi bishanitin kawal qabato sontane halate sumalafatin kawal qabato taw minister bishani fi energy doctor engineer raptamu ittafaiman minister bishani fi energy doctor engineer raptamu ittafa ode fannon institute charaton down bishani Ethiopian ojimi somaf qabdu gamiti biya sababa gogin safi gogin si wagga waggal lamilen hedun qesanira itti buqani rasjechun dubatan harastanan gogin sinu dechajira akaragan institute meteorology Ethiopia garsisutti jiabira kana nanno tokotokotti romni idile gaditae niegama hojino de fannon institute cha qamota undan qaqqabsisun roba giddu gale safi diletti diota yargatani bishanjiru sirnan itti fayedamani fi warran qinni samudate ofe gennu warbaachisata yakagudan hojetama jirasjeren akka doctor raptamun jerenitti hoji kana hala walitti damin saqabun galmangauf misoma bishan kufama fi misoma ashara magarisa de meqonna cinsun hoji dabalataf qabenya taus dubatani jiru Nano Tigray Tisir Nabarufi Bersisu Adanchi Teture Debisuf Kindominano Jeta Majira Jedame Nano Tigray Tisir Nabarufi Bersisu Sababawalitti Buinsan Adanchi Teture Debisuf Kindominano Jeta Majira Chu Ministeri Barnota Ifom Sejira Waligel Tena Genyama Lette Fame Ordofena Nichatti Mannen Barnota Hoji Egel Chisuf Kindominano Jeta Majira Chu Hojira Wachistun Kunnamti Ummataf Communication Ministeri Cha Amala Warki Hiskel Ipsanijiru Waligel Tena Genya Ordofe Jilio Geji Ministeri Cha Hala Mannen Barnota Sararka Tokofa Filamafa Nani Chakura Chofi Male Ragale Barbachi So Walitik Abate Debius Kasan Karino Gansa Ministeri Chas Garana Nichati Malun Halaman Nimbar Nota Hojie Galchi Sundandam Ratik Amalid Imam Tota Walin Maria Chuipsan Tajagila Barnota Na Nichati Danchi Teture Radebine Galchi Suf Karora Waloko Pesun Kendomina Nuchita Majrachu FBCin Gabasejra Manni mare nanni cha yae diler faffa mana mare ja fage gesu egale manni mare nanno somale yae diler faffa mana mare ja fage gesu egale jira manni mari cha yae isa kana rawi bati wanja darbani fi dambi wa wajira le motu madadda ke satti foyani ratti ni mare tas jira mete gama manni mari cha jenda wangara gara ratti kam mari atu yotau abo yae walge yari fachi sa yero darbe mirkane sun yae isa harra egalu saude fannon biro communicationi nanno somale ra argamini mulisa Televizhinii Hararirraa oduun saatanaaf jennee qeelaan gammantanaa hordoftanii oduu kanas timaa ture anfaamii ziyaadii sagantaalee afaan Oromoo afaan waliin turti gaarii.